Iyyana wanni kun akkami kaleessa tsiggeen Oromoo hedaa jettee nutti dhufte haadha immoo daanishaan hin heerumtu jedhaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftoota kiyya qaqqaale isinan jaa jirtu bagaraattamee mana kana subscribe godhaa jammaraa isinan jaa jara kanneen illee Jara kanneen illee sinuma asiin gahe waan jedhe waan ta'eef ya madaam qimamochi batalay boota isaan ka'anii bootaa isaan gani hin beektanii dhugatti asitti kan jaarsoleen maal jedhaa jira cawaan ilma guddisne indee cawaan guddisanii piraankii kan mataa asii dhukkusu kana yoo yaadattanii jedhu namni hordoftan jiraatu dandeettanii kiroorsiin bicha madaanitti dhudde dhugaa nama ajaa'ibanii jaarsoleen gara baay'inaa as naanna'anii dhugaa rabbiititti. Asitti kan haayiloogaa jammaranii. Jaarsolee na maashaallaadha. Asitti sirbaa jiranii asitti kitifoo zamaadoo eeyyuu daanii. Dhugaas isinii galchaa egaa sagalee viidiyoo garuu inni na qaxxaabettanii yuutuubii na qaxxaa kanaaf irra naasaa. Tarani makiinaa keessa ga'anii asirraan silaa isinii galcha jechuudha. Garuu baay'ee tokko namatti tolanii sirba sirbaa jaarsoleen istaayilii isaanii isinitti hin tolle mee warri yookaan amaarinyaa hin beekne mee ani isiniin jira kenoo targoamii yoo ta'e mee akkam narraa tola natti himaa jalatti koomentiin jechuudha yookaan tarkaamii yookaan gaazexeessituu garuu wanni akkana kana keessa baay'ee yoo wanni hunduu keessa keessanii dhufe das nama jedhaa meere ani maal ta'uu barbaada bichaan beeku fiilmii sarii ta'uu hin barbaada. Fiilmi sarrillee doon ta'in bakka diinirra waa'ee diinii ilaalchifatee jechuudha. Isarra hojjechuun barbaada. Gin duraanuma keessa kiyya. Asitti kinoo daanishaan kiyya dubbii itti hadhiisu dhufee jira gara keessan dhufee. Daanitu shimaagillee ergatuu qaba. Rabaak ere awunim. Ane adilla. Ara akkamitti zim jedhee taa'a. Kinoo an hadha jaarsa qabadhee dhufee jira. Situ fuudhuu qaba malee namni biraa fuudhuu hin qabu tsiggee. Nusii jirraa naan jedhani kinoo jaarsoleen kuni jedhaa jira kinoo ka daanishaani obbo daanishaani. Dhugaa rabbititti yoo tsiggeen taataariidha goobaziidha wanni tokko tokko irratti na dabbartullee bichaa bakka das na jettu wanni tokko tokko irratti jechuudha. Bicha persentii wayii keessaa wanni irraa ilma namaa tokko beektan ree wanni irraa jibbitan illee jira wanni irraa jaalattan illee jira dubartii taatee bakka xiqqoo xankaraa inni immoo dubartii xankarri jettu tun dasna jetti xankaarraadha goobaziidha woo bee biyaansi waggaa meeqa ati bakka chaanaalii magandaa jala turte yoo naan jettan ee chaanaalii magandaa jala ture duraanitti ilaala sirri ilaala utuubi eenyummaanu silkii qabaatee kan laalle hin jiru gin ta'ullee garuu bakka dasna jedhan ture wanni isaan duraan godhanii piraankiin isaan ol godhanillee haa ta'u Bakka duraan ani jaarsuma fiqranyootuma se'a akkuma ol guddatanii akkuma ol deemaniin akkuma ol deemaniin piraankii godhuu jammaree daaniin boochisaa maal godha bicha piraankii inni hojjetullee piraankii gurguddaadha hin fedhu waan akkasii ani doonallee taate garuu akka yaada kiyyaatitti ani iddootti heerumuu baatte jedha dhugaa rabbi maaliif namni dubartiin nama sodaachisa. Jaarsoleen kaakina akkana jedhaarti. Wanni isin wanni nurraa eegamu hundan astakaakalla waan biyya keenna waa akka biyya keennaatitti hin asaamanna. Nutu godhuu qaba. Inde haay akka keessaniititti miti abbooya isaan maal jedhanii akka keennaatitti isinii dabarsinaa manaaman jedhanii. Namni akkana hin jiru jechuun akka isa keessaniititti hin jirtu dubbiin boota sanii shoshoota jenna kaanullee hasaaba kenna katti kan inni jalaa bichaa ta'e koomentii bichaan kenninu akka keessa dhibanne haa nyaannu garuu nyaata irra deedhamee nyaata dhaabeetuma haa qaaqu. ኧረ ተደስተናል፣ ግን ፕራንኩን ተዋ፣ ፕራንኩን ተውና እንዳታናድዳት። አዎ አንድ ዳ ታምራላችሁ። ያናብ ጽጌ ነው ልረሃቴን daani shimaagillee erginaan jedhaa turanii anillee asaaba san fudhadhee hadha jaarsa ergachaa jira ergataa jira ምናምን jaa jira garuu tsiggees malti reeba dabboo siin malee dhugaa rabbii maaliif jechuun ilmi namaa ilmuma namaati bichaa asaaba bichaadha beektanii namni ilmi namaa asaabatu garagara hoo jara tana beektan waan beekin immoo namni ballaltan hin jedhu gizee baay'ee piraanki jedha yookaan ruuttaa wajjin maal jedha ruuttaa jaaladhe jedha yookaan itaan jaaladhe jedhee naqqafataa maal maal bichaa bakka si ulfaata beektaa iddoo ati cinaa bira jirtu Dhiirri tokko dubartii biraa jaaladhu yoo siin jedhe afumarraa beeki kaa siin jedha kanuma bichaa na dabbare malee adoo wajjin ta'anii dasneedha. Baay'ee bareedanii. Asfallaagii yoo ta'e agarsiisa aayiloogaa jennaa jedhan kinoo asitti caffaranii jaarsoleen aayiloogaa jedhaati. Aayiloogaa jedhaa biyya mana seenuu qabdanii jenna. Lakka akkasitti miti, isii bira geenne isii dhagaa baay'ee nama kolfisiisanii jarri tunniini. Aayiloogaa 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 hee aayiloogaa. Botaa kana ammaa isinii galche sagalee qooyame. Kanarra utuubiin copyrightiin irra kaa jedha. Kun akkana caffaran ee heenoo daanii. Nabbo jaarsoleen baay'ee namatti tolani. Ayilogaa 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 ayilogaa. Haa miskiina tiyya keessa teetee lige. Aawa yaa gabaa. Aahaa. Dhugaa baay'ee das nama jedha. Asitti immoo fataa jedhanii haasaa deemaa jedhanii kana liiftii keessaa ba'anii geennee jirra. Sodaadhee jira jennaan jaarsoleen immoo hin sodaatinii nusii jirra. Tsiggeen nama achi agartii baay'ee nama rakkistii jedha inni immoo jechuudha. Jaarsoleen immoo nutti dhiisii, rakkoon hin jiru, nutu sii fixa, nuti jaartii tee sii taasisaa jedha. Sinoomee maal jettan? Giddii wanni ta'e tokko hin jira. Tirfee dhalli asuma beektan afaan kaata qaaqaa akkuma argitan. Wanna keessan wanta hin beekdas hin jedhu irraa haasa'u wanni tokko tokko jechuun an bakka namni ijoolleen teennoo kazim jettee dhageeffatti Amaaranyaa kana in tarugguma haga danda'e jedheetuma taruggumaa jira. Narraa bareeda, akkuma dura isin hin jedhe narraa bareeda. Hin aartii amma hooti isin itti ol seentanii ee tsaggisha baay'ee aartii tsiggeenii jedhaara. Rifatte kina. Nagaa gaafataa jiranii minaamin irraa bareede immoo tsiggee wayii bareedduu tiyyaa. Waan das nama jedhuun dhufne, ana bira dhuftanii jennaan badastaan maxxaan jedhanii gammachuun dhufne. Rifatte immoo isiin sir diraamaan kun diraamaa akkamiiti biyyan ara too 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 አረ እናንተ ሰዎች በሰው ህይወት አትጫወቱ። እውነት ድራማ ከሆነ ጥሩ አይደለም። እንደዚህ ያው መተወንም ትችያለሽ አንቺ ጎበዝ ነሽ እና ወደ ተወና መሄድ ትችያለሽ፣ ግን እኛን አታሞኙን እንትን ከሆነ ማለት ነው። በቃ እውነታውን ነገር ስሩ እስቲ እናት ኤባኔ ani immoo kinoo yaanni kiyya bada wanni namarra hojjetuu diduuf ሰው ላይ መሰራት የሆነ የሰው ቪዲዮ በቃ ተረጉማለሁ ብዬ ስገባ የሰው ህይወት ውስጥ ገብቼ ስለማወራ ነው። ጽግዬ የኔ ቆንጆ እልሻለሁ። ለ prank ከሆነ ምናምን ተይ። አሁን አንቺ እንዳልሽው አድጌያለሁ አድገሻል፣ እውነትም ነው። ግን ጸይም ነሽ፣ እንደኔ ቆንጆ ነሽ ልበል፣ እንደኔ ነሽ። አዎ በቃ ቆንጆ ነሽ። ጸይም ሴቶች ስለሚመች በጣም ነው የምትመቺኝ። አደንቅሻለሁ በዚሁ ማለት ነው። እንዴ ምን ነው ሁሌ በ comment አደንቅሻለሁ ከምልሽ እንደምሰሚኝ እኮ ነው። Warri kuwwan immoo kan waluma keessa qayyaxaa ka beekuuf kan beekne illee olitti oofaa jira jechuudha. Wallaal immoo jalaa itti naa hima comment. Kinoo jaarsoleen ta'an naaf hin gallee maaltu maaliidha jedhaa jirti isiin. Daani amma jaarsi maal jedhaniira? Siifi Daaniin gooddanyoota akka tidaariin ol wajjin jiraattan barbaannaa jedhaan kinoo akka jaarsoleen gurguddaan kun duraan commentiin nutu jalatti wix wix wixitadha. Amma kaa jaarsoleen gurguddaan dhufanii kinoo warri arri yaase guddaan rabbii tokkochaa garuu rifatte kinoo isin kowwette hoo ሽማግሌ ergatanii jiraniin ani baalaalleኝ laagabaa ነው ሌላ jette ani heerumuu hedaa kibiraatitti heerumuu hedaa hoo jettee radaaniin hin ta'u jedhee kaleessaa sitti hime bardaaniin hin barbaadu jedheera daaniin eegan barbaadu jedherraa hin barbaaduudha. Eshi jedhi jedhaanii jiranii jaarsolleen wanni akkanallee baalaalleኝ ቤተሰብ አምቶልኛል jedhaarti dhiirri warri kiyya naaf deeraan dhiirsa qabaa dhiirsa biraati heerumuuf qophaa'ee jira adaraa keessan narraa baya. Daanii ka ati beektu sanii miti, ka wajjin guddatte. Iddilenyaan ishii kanatti herumi, iddilii keeti, iddilenyaadhaati isatti herumi. Eebanni afaan olii qaxaree iddilii keeti, iddilii maa miree afaan Oromootitti illee hiree keeti, isumatti herumii, warra wajjin guddatte. Tsiggiyee akkasii miti, no, Ingiliffallee keessa makanii, no, hin ta'u, isatti herumta malee nama biraatitti hin herumtu. Kasii ta'ullee isaa, kasi baasullee isa, prankiin bilik godhe yookaan fooqirraa si ajjeesaa yookaan immoo madaaniitti dhuddeetiin addunyaa kanarraa godaan ta'edhaan jedhanii jaarsoleen jenne. Garuu kun amma anatu itti make. Maaliif dhiirri tokko eega isin jaalatarraa Tsiggeesha, warri kunniin nama gugurdaadha. Nama gugurdaa kana immoo sinisiraataan kabajaan itti qaaqii. Ani kabajamaan itti qaaqaara, garuu laagabaanoo tidaarii qaba, maaliif jaarsa natti fiddee dhuftee jettee deebisteef siin afaan banti wayii mataan hin bareeddu, garuu innaan teesin wallaahi mataa fiitiin bareeddi. Tun amma bakka moodeelii edoo taateetiin hojjetteeyyuu yani akkuma eengada Itoophiyaa ta'e Itoophiyaa maqaa akka fudhan goote san kafin goote. Beeksisa kiyya bira shimaagillee biraatti ergamaa jira. Ka biraatti jaarsa biraatti ergamaa jira. Ani hin barbaadu. Isin immoo, isaan immoo nu maaltu nutti aannasee jedhaniini, isin immoo deebiste, Daaniin immoo hin heerumne, maaliif hoom heerumtee kinoo itti iyyan gama gamanaan, wanni daddafnee dhufneef akka ati hin heerumnee fi ግራ አትቀሪ። ወይኔ ግራ ተጋባች። የኔ እናት እኔ ግራ ልጋባልሽ። እንደው ሚዘሽን ብታደርጊ ምን ችግር አለ? ትንሽ የሆነ ውፍረት አለ። ኧረ ዳንዬ ወደዛ እንዲ ትምህርት ቤት irraa kaatanii wajjin guddattanii ፍቅር የነበራችሁ ልጆች ናችሁ jedhaniira. Inni nuun qaddamna nutu dhaqaa hin ta'u jedha, artisiin immoo idoon ta'u jette, garuu na wayyaan dhugaa bootaa isii wayii hin ta'udha. Maaliif bakka dhiirri tokko kabajaa foo siif qabaate dubartii si afotti prankii maal jedhee, I don't know, like maaliif af dhabuu jechuudha. Innuma isin goobeziidha, xankaarraadha. Gisee baay'ee yookaan fuudhe jedhaan yookaan maal jedhaan jechuun wanni yoo beektan jechuudha. Meerii gisee san itti fuudhee maal jedhee mana kee wajjin jiraataa ture, bakka cinqisan keessaa baatee deebistee immoo Dubaayin deemte, Dubaayitti illee prankii irra hojjetee dubartii biraa wajjin jiraata. Manaaman prankii sanarraa akka madaanitii dhudhe jechuudha. Hoo viidiyoo san laaltan laaltanii wallaaleen immoo anillee asumaan san keessa illee sun viidiyoo sanitti taree jira. Garuu baay'ee ulfaataa dhiirri akkanaa yootii namaa keessa illee san barbaachisaa natti fakkaatu. Dhugaa rabbi akka fi kootii yaadutti dhiirri akkanaa barbaachisu gisee hundaa prankii maan dhiyootii kee fixa waan ta'eef, isin amma waggaa 10 olii andaanii hin beekaa. Gooddanyaan isii immoo ilkaanuma afaanuma qabatte akkana jette hafte, ፍቅረኛ miti nuyi, homaa wajjin hin qabnu, waan wajjin qabnu hin jiru, ፍቅረኞota miti nuyi. Jedhaa jira inni jechu isin jedhaarti, inni homaa kiyyaa miti, anumaa isa wajjin hin qabu. Jaarsoleen immoo wajjin guddattanii waa baay'ee wajjin dabarsitanii maal maal jedhanii, gizee baay'ee garuu isin interview irratti yoo godhamtu hin jaaladha, garuu waan biraa wajjin hin qabnu, inni illee ፍቅረኛ hin qabu, ani illee hin qabu haga silaatitti jette. Haguma Dubaayin deemanii deebi'an malaa Ruuttaa sargii Ruuttaa argitee isillee sargii isii bareede. ቤተሰብ መጣልኝ ትያለሽ በዚህ ዘመን jedhaniirani. እንዴ ከቤተሰብ አራ ነው ማልፎ አተከሚ ፎቴ ያ ጃርሰን አረታ ኢንክ ጅብን ካያስት ችግር ነው ይሄ። ከቤተሰብ አራ ነው ማልፎ ያ yookaan online maaliin dhufan kuni maaliif daaniin taaf natti fakkaatu. Rabbiin isaa qajeelchu, prank irraa isaa baasa jechuun waa baay'ee wajjin dabarsanii hiyyummaa baay'ee jechuudha. Gizee viidiyoo hojjetan duraan hoo baay'ee istiri isaanii hin beekin, hin beekani, silkii namarraa kadhatanii ittiin aforaamanii birrii kafalanii jechuudha. Silkii namaa sanirra, silkii namaa san inumaa silkii nama ilaalaa kaa YouTubeiin gizee baay'ee ani waa'ee YouTubeii dubbadhee tureeyyu xiqqoo jidduun addaan kutee, wanna tokko yaada babbareedaa hin dabarsoo jettan asaaba keessa sibsibba gootanii yookaan immoo ofii keessanii galma irra geettanii dubbadhaa kanaaf jedha jechuudha. Waa'ee YouTubeillee kanaaf addaan kutee, garuu gaafii qabdan irratti yookaan editingii editii ittiin gootanii viidiyoo walitti qaxaxxaltan maal jettan hojjedheera viidiyoo jechuudha. Asumaanii viidiyoo hojjedhe, inshaallah hojjaa keenyaan lola garruulleedha. Amma mee waa'ee matsaggeefaatti haa deebinu. Hunda akkam ta'aa jirtu? Wayne miskiinatii gisiin gise. Way abbichi dawwalte. Kun akka buleessa argaa.